gochi Abiyyi fi Mallasfaan godhan qondaalonni isaanii gad jiran ajjechaan dhumaatiin sarbiinsi isaan godhantu dargaggeessa kana bosonatti galche. Waggoota dabre kan waggoota 3-4 dargaggeessa kana amansiifnee qeetti galchuudhaaf yaalii meegoonee milkaa'uu danda'e. Kanaaf ammas taatee hin hammaatu. Humnaan waraanatti erguu kana qofa osoo hin ta'in roorroo Oromiyaa keessatti Itoophiyaa keessatti godhamaa jiru dhaabbachuu qaba. Kanaaf akkuma jee itti deemaa jirra. Gaa biraa carraa fudhannee itti deemna qophiitti jirra. Qophaa'u. Do you want to change? Dargaggeessi Oromoo jijjiirama barbaada. Sirni kuni naan taane sirna kana jijjiiruun barbaadaa jee qophoofnan aartaadhaaf qabsoodhaaf qophoofnan karaan hedduu jira. Tarsiimoo hedduu jira jechuudha. If they are ready, if you are ready, hojiidha gaafata. Tarsiimoo qophaa'uudha gaafata. Laali. Sirni tun laaftuudha. Fincila torban tokkootiin jilbiiffattee lafarra deemti. I know them. Ka wayyaanee wal bira qaban hin jirtu tun hamba wayyaaneeti barta. Kanaaf amma kan hin qophoofne isinii fi namoonni baay'een maal jedhan nuti qophoofnee jirra. Manatti taa'uu hin dandeenye, mana keenya nagaadhaan taa'uu hin dandeenye, gadi baanee galuu hin dandeenye. Milishaan gandaa isuma kaleessan wajjin ooyiruu isaa shoggoratutu gadi ba'ee har'a gibira nurraa fuudha. Manatti nu dhidhiita. Haadha waraanu jalatti reeba ijoollee keenya fuudhee waraanatti ergaa nu ajjeesinu. Roorroon daangaa nutti dabree jira. Amma kan hin qophoofne isinidha namni uummanni hawaasa biyya keessaa guutumatti kana dhuguma walitti dubbachuu wayyanatti fakkaata. Isinumatu hin qophoofne nutti qophoofne walitti nus uummannis waan barbaachisu qophii miti qophaa'aa jirra garuu gahaa jirra bakka san. Remember, we don't want to make mistake again. Jijjiirama fiduu qofa osoo hin ta'in jijjiirama san tiksu jijjiirama barbaachisaa jijjiirama saba keenyaa fi uummata keenya uummata biyya sanii hunda tajaajiluu danda'u. Uummanni waa lama keessa jira biyya san keessatti aarii qofaan morka qofaan hin deemnu aarriinis nutti baatee jirti amma. Biyya san keessa yaada lama jira keessatti Oromoo keessatti. Roorroon